akkam jirtu nagaa keessanii viidiyoo kanaan fakkeenyota shallagamoo ta'an kan waa'ee humnaa, ulfaatina, dalagaa, anniisaa kana bakka lamatti qoonnee ilaallaa, anniisaa sochii fi anniisaa kuufamaa akkasumas aangoo waliin wal qabatan haala salphaa ta'ee fi hubachuu dandeettanitti isiniif qabadhee dhiyaadheera. Akka shaakalaaf isinii toluuf waraqaa fi qalama isin barbaachisa. Qalamaa fi waraqaa irratti shaakaltan isin barbaachisaa jechuudha. Gaafii erga ilaaltaniin booda ofii keessanii dursa shaakalaa gaafii san hojjechuuf yaalaa. Sana booda haala viidiyoo irratti dalagame ilaaluudhaan wal bira qabaatii laalaa. Kan isin hojjettan sirrii yoo hin ta'in irra deebi'aatii shaakalaa. Irra deebi'aatii yaalaa. Gaafii yoo qabaattan komantiidhaan naa kaa'aa. Question number 1. How large a force is required to set a 10 kg toy car in motion with an acceleration of 2 meters per second square? Konkolaataa xiqqoo ijoolleen ittiin taphattu tan toy jedhamtu tan hangi isii kiloogiraama 10 ta'e guula 2 meetira per sekondiin guulsisuuf humna hammamii barbaachisa? First, let us figure out given quantities. Given kennamni mass 10 kg hangi kiloogiraama 10 jechuudha. Acceleration 2 meter per second square guulli 2 meter per second square idha. Required barbaadaman force humna barbaannaa jechuudha. Solution furmaata force is equal to mass times acceleration. Humni walqixa taha hanga baa'isu guulaati. Force is equal to mass of the toy 10 kg times its acceleration 2 meter per second square. Humni walqixa taha hanga konkolaataa xiqqoo kana kiloogiraama 10 baa'isu guula konkolaataan kun ittiin socho'aa jirtu 2 meter per second square ta'a jechuudha. 10 times 2 it gives 20 kg meter per second square. 10 baa'isu 2 20 ta'a jechuudha. Si kiloogiraamni ni jira, meter per second square ni jira jechuudha. Kilogram meter per second square. So force is equal to 20 Newton. Kilogram times meter per second square is equal with Newton. Kanaaf humni Newtonii 20. Kilogram meter per second square in Newtonii wajjin wal qixaa jechuudha. Kilogram times meter per second square is equal with Newton. Kilogram meter per second square in Newtonii wajjin wal qixaa jechuudha. Let us move to the next question. Question number 2. A girl pulls a box on a horizontal floor by applying a horizontal force of 100 Newton. The mass of the box is 20 kg. What is the acceleration of the box? Shamarreen takka sanduuqa hangisaa kiloogiraama 20 ta'e lafa dalga diriire irra humna Newtonii 100 dalageessuun harkifte. Guulli sanduuqa kanaa meeqa? Given kennamni force is equal to 100 Newton. Humni Newtonii 100 irratti dalageeste. Mass of the box 20 kg. Hangi sanduuqa kana kiloogiraama 20 isaan kunniin kennamaa jechuudha. Required barbaadaman wanni nuti barbaadnu acceleration guula barbaannaa jechuudha. Solution furmaata. From force is equal to mass times acceleration we have hima humni walqixa taha hanga baa'isu guula jedhurraa guulli walqixa taha humna irra hangaati. Acceleration is equal to force over mass. Force that applied on the box is 100 Newton over the mass of the box 20 kg. 100 divided by 20 it gives 5 Newton per kilogram, which is equal with 5 meter per second square. Guulli walqixa taha humna irra hangaati. Humni sanduuqa kanarratti dalagaa'e Newtonii 100 irra hangi sanduuqa kana kiloogiraama 20 jechuudha. 20 si'a irru 5 ta'a jechuudha. 5 Newton per kiloogiraama ta'a jechuudha. 5 Newtonii irra kiloogiraama ta'a jechuudha. Newtonii irra kiloogiraama meter per second square wajjin wal qixa. Kanaaf guulli 5 meter per second square ta'a jechuudha. Newtonii irra kiloogiraamni
meetir per second square wajjin wal qixa. Newtoniin kiloogiraama baay'isu meetir per second square wajjin wal qixa waan ta'eef bakka Newtonii kana kiloogiraama baay'isu meetir per second square si'a galchinu kiloogiraama baay'isu meetir per second square irra kiloogiraama ta'a wal qixa ta'a meetir per second square ta'a jechuudha. Isa kana wajjin wal qixa. Kiloogiraamni kiloogiraamaan bada. Kanaaf meetir per second square meetir per second square wajjin wal qixa jechuudha. Kun maal argisiisa? Newtonii irra kiloogiraama wal qixa ta'a meetir per second square ta'a jechuudha. Question number 3. A force of 30 Newton is applied on a box of unknown mass to set it with an acceleration of 5 meters per second square. What is the mass of the box? Gaafii sadaffaan humni Newtonii 30 sanduuqa hangi isaa hin beekamne irratti dalagaa'uun sanduuqicha guula 5 meters per second square guusise. Hangi sanduuqa kanaa meeqa? Given kennamni force is equal to 30 Newton. Humni Newtonii 30. Acceleration is equal to 5 meters per second square. Guulli 5 meters per second square dha. Required barbaadamaan mass hanga barbaannaa jechuudha. Solution furmaata. From force is equal to mass times acceleration, we get mass is equal to force over acceleration. Hima humni wal qixa tahaa hanga baa'isu guula jedhu kanarraa formula hanga argachuu dandeenya jechuudha. Hangi wal qixa tahaa humna irra guulaa ta'aa jechuudha. Akkuma asirraa mul'atu kanatti humni wal qixa tahaa hanga baa'isu guulaati. Kan barbaadaa jirru hanga waan ta'eef hima gama lamaanuu guulaaf hirraa jechuudha. Guula humna irra guulaa wal qixa tahaa hanga baa'isu guula irra guulaa ta'a jechuudha. Guulli guulaan badaa hangi wal qixa tahaa humna irra guulaa ta'a jechuudha. Kanaaf hangi wal qixa tahaa humna irra guulaati. Humni nuu kenname kennama kennarratti Newtonii 30 guulli 5 meter per second square dha jechuudha. Kanaaf humna Newtonii 30 irra 5 meter per second square ta'a jechuudha. 30 5 fi irru 6 ta'a. Newtonii irra meter per second square kiloogiraama wajjin wal qixa. Sababni isaas Newtoniin kiloogiraama baa'isu meter per second square dha. Kanaaf Newtonii irra meter per second square kiloogiraama wajjin wal qixa ta'a jechuudha. So the mass of the box is 6 kilogram. Kanaaf hangi sanduuqa kana kiloogiraama 6 ta'a jechuudha. Question number 4. How much external force is required to accelerate a 1500 kilogram car at the rate of 6 meters per second square? Konkolaataa hangi isaa kiloogiraama 1,500 ta'e guula 6 meter per second square guulsisuuf humna gitamaa hin ta'in hammamtu barbaachisa? Given kennamni mass 1500 kilogram hangi kiloogiraama 1,500 guulli 6 meter per second square. Acceleration is equal to 6 meter per second square. Required barbaadamaan force humna barbaannaa jechuudha. Solution furmaata. From Newton's second law seera sochii lammaffaa Newtonii irraa force is equal to mass times acceleration. Humni wal qixa tahaa hanga baa'isu guulaati. Force is equal to mass of the car 1500 kilogram times its acceleration 6 meter per second square. Kanaaf humni wal qixa tahaa hanga konkolaataa kiloogiraama 1,500 baa'isu guula konkolaataan kun ittiin guula'aa jiru 6 meter per second square ta'a jechuudha. So force is equal to 9000 kilogram meter per second square. Force is equal to 9000 Newton. Humni wal qixa tahaa Newtonii 9,000 jechuudha. Newtoniin tokko kilogram meter per second square wajjin wal qixa. Question number 5. The mass of 1 quintal of teff is 100 kilogram. What is its weight? Take gravity 10 meter per second square.
hangi xeefii kuntaala tokko kiloogiraama 100. Ulfaatinni xeefii kanaa meeqa? Guula 10 meetira per second square fayyadami. Given kennamni mass of the teef 100 kilogram, hangi xeefii kanaa kiloogiraama 100, gravity guulli 10 meter per second square 10 meter per second square dha jechuudha. Required barbaadaman weight ulfaatina barbaannaa jechuudha. Weight of the teef. Solution furmaata. Weight is equal to mass times acceleration due to gravity. Ulfaatinni walqixa tahaa hanga baay'isu guula harkisaatii jechuudha. So weight is equal to mass of the object or the teef times acceleration due to gravity. Ulfaatinni walqixa tahaa hanga xeefii sana baay'isu guula harkisaatii jechuudha. Weight is equal to mass of the teef 100 kilogram times acceleration due to gravity 10 meter per second square. Ulfaatinni xeefii kana walqixa tahaa hanga xeefii sana kiloogiraama 100 baay'isu guula harkisaa 10 meter per second square ta'a jechuudha. So weight of the teef is equal to 1000 kilogram meter per second square. Kanaaf ulfaatinni xeefii kana 1000 kilogram meter per second square ta'a jechuudha. So weight is equal to 1000 newton. Kanaaf ulfaatinni xeefii kana newtanii 1000 ta'a jechuudha. Question number 6. How much does a 100 kilogram body weight on the surface of the moon, whose acceleration due to gravity is equal to 1.63 meter per second square? Wanta hangisa kiloogiraama 100 ta'e addeessa guulli harkisa ishee 1.3 meter per second square ta'e irratti ulfaatinni isaa meeqa? Wanti hangisaa kiloogiraama 100 ta'e ulfaatinni isaa addeessa irratti meeqa? Guulli harkisaa addeessaa 1.3 meter per second square dha. Given kennamni mass of the object 100 kilogram, hangi wanta sanaa kiloogiraama 100, acceleration due to gravity of the moon 1.63 meter per second square. Guulli harkisaa addeessaa 1.3 meter per second square dha. Required barbaadaman weight ulfaatina jechuudha. Ulfaatina wanta hangisaa kiloogiraama 100 ta'e addeessa irratti meeqa isa jedhu barbaannaa jechuudha. Solution furmaata. Weight is equal to mass times acceleration due to gravity. Ulfaatinni walqixa tahaa hanga qaama sanaa baay'isu guula harkisaatii jechuudha. So weight of the object is equal to mass of the object times acceleration due to gravity of the moon. Kanaaf ulfaatinni wanta sanaa walqixa tahaa hanga wanta sanaa baay'isu guula harkisaa addeessaa ta'a jechuudha. So weight is equal to mass of the object times acceleration due to gravity of the moon. Ulfaatinni walqixa tahaa hanga qaama sanaa baay'isu guula harkisaa addeessaa ta'a jechuudha. Weight is equal to 100 kilogram times 1.63 meter per second square. Ulfaatinni walqixa tahaa hanga qaama sanaa kiloogiraama 100 baay'isu guula harkisaa kan addeessaa 1.63 meter per second square ta'a jechuudha. Weight is equal to 100 times 1.63. It gives 163 kilogram meter per second square. Kanaaf ulfaatinni walqixa tahaa hanga qaama sanaa kiloogiraama 100 baay'isu guula harkisa addeessaa 1.63 ta'a jechuudha. Inni sun gaafa waliin baay'atu 163 ta'a jechuudha. 163 kiloogiraama baay'isu meter per second square ta'a jechuudha. Si kiloogiraama qabna, asii meter per second square qabna jechuudha. So weight is equal to 163 newton. Kanaaf ulfaatinni
niwutanii 163 ta'a jechuudha. Kiloogiraama meetira per second square, kiloogiraama baay'isuu meetira per second squarein niwutanii wajjin wal qixaa jechuudha. Question number 7, Gaafii torbaffaan, the coefficient of static friction between a block of wood and the floor is 0.2. The mass of the block is 20 kg. What is the static friction between the block and the level floor? Take gravity is equal to 9.8 meter per second square. Koefficientiin rigata dhaabbataa bilookii mukaa fi dirra lafaa jidduu jiru 0.2 yoo ta'u, hangi bilookichaa kiloogiraama 20. Humni rigata dhaabbataa inni guddaan bilookichaa fi dirra lafaa jidduu jiru hammam ta'a? Guula 9.8 meter per second square fayyadami. Given coefficient of static friction 0.2, coefficientiin rigata dhaabbataa 0.2, mass of the object 20 kg, hangi wantichaa kiloogiraama 20, gravity 9.8 meter per second square, guulli 9.8 meter per second square. Required, barbaadamaan static friction between the block and the level floor. Barbaadamaan humna rigata dhaabbataa gidduu bilookii fi dirra lafaati. Solution formata. Static friction is equal with coefficient of static friction times normal force. Humni rigata dhaabbataa walqixa ta'a, coefficientii rigata dhaabbataa baay'isuu humna ijaajjoo ta'a jechuudha. Force of static friction is equal to coefficient of static friction times normal force, which is equal with mass times gravity. Humni rigata dhaabbataan walqixa ta'a, coefficientii rigata dhaabbataa baay'isuu humna ijaajjooti. Humni ijaajjoo mass times gravity ta'a jechuudha. Hanga baay'isuu guulaa ta'a jechuudha. Sababa blookiin kun level floor irra jiruuf jechuudha. Dirra diriiraa ta'erra sababa jiruuf ulfaatinnii fi humni ijaajjoo walqixa ta'a jechuudha. Force of static friction is equal to coefficient of static friction 0.2 times mass of the object 20 kg times gravity 9.8 meter per second square. Kanaaf humni rigata dhaabbataa walqixa ta'a, coefficientii rigata dhaabbataa 0.2 baay'isuu hanga qaamichaa kiloogiraama 20 baay'isuu guula harkisaa 9.8 meter per second square ta'a jechuudha. 20 times 9.8 meter per second square gives us 196 Newton. Humni rigata dhaabbataa walqixa ta'a 0.2 baay'isuu Newtoni 196 ta'a jechuudha. Innis Newtoni 39.2 nuuf kennaa jechuudha. 20 baay'isuu 9.8 196 ta'a. 196 sana 0.2 si'a baay'isnu 39.2 ta'a jechuudha. Newtoni hagas ta'a jechuudha. Newtoni 39.2 ta'a. Kanaaf humni rigata dhaabbataa Newtoni 39.2 ta'a jechuudha. Question number 8. The force of static friction between a body of mass 50 kg and a horizontal floor is measured to be 103 Newton. What is the coefficient of static friction between the body and the table? Humni rigataa dhaabbataan qaama hanga kiloogiraama 50 qabuu fi dirra minjaalaa dalga diriire gidduutti dalageeffame Newtonii 300 ta'ee safarameera. Coefficientiin dirra minjaalichaa fi qaamichaa jidduu jiru meeqa? Guula 9.8 meter per second square fayyadami. Given force of static friction 103 Newton, humni rigata dhaabbataa Newtonii 300, mass of the object 50 kg, hangi qaamichaa kiloogiraama 50. Required, barbaadamaan coefficient of static friction, coefficientii rigata dhaabbataati jechuudha. Solution formata. Normal force is equal to mass times gravity. Jalqaba irratti normal force barbaaduu qabnaa jechuudha. Normal force yookiin humni ijaajjoo hanga baay'isuu guulaati. Sababa qaamichi dirra diriiraa ta'e horizontal floor irra jiruuf
humni ijaajjoo fi ulfaatinni qaamichaa walqixa ta'a jechuudha. So normal force is equal to 50 kg times 9.8 meter per second square. Kanaaf humni ijaajjoo hanga qaamichaa kiloogiraama 50 baay'isu guula harkisaa 9.8 meter per second square ta'a jechuudha. 50 baay'isu 9.8 490 ta'a jechuudha. Kanaaf 490 newtonii ta'a jechuudha. So normal force is equal to mass of the object times gravity, 50 kg times 9.8 meter per second square. 50 times 9.8 gives 490 kilogram times meter per second square is equal with Newton. So normal force is equal with 490 Newton. Coefficient of static friction is equal with force of static friction over normal force. Coefficientin rigata dhaabbata walqixa taha humna rigata dhaabbata hiruu humna ijaajjoo ta'a jechuudha. Bifuma kanaan force of static friction is equal to coefficient of static friction times normal force ida waan ta'eef force of static friction is equal with coefficient of static friction times normal force. To get coefficient of static friction, we divided both sides by normal force over normal force over normal force. Normal force and the normal force can cancel out. Then coefficient of static friction is equal with force of static friction over normal force. Kanaaf coefficientin rigata dhaabbata walqixa taha humna rigata dhaabbata irra humna ijaajjoo ta'a jechuudha. So coefficient of static friction is equal to force of static friction 103 Newton divided by normal force 490 Newton. 103 divided by 490 gives 0.21. Coefficient rigata dhaabbata walqixa taha humna rigata dhaabbata 300 Newtoni irra humna ijaajjoo 490 Newtoni ta'a jechuudha. 300 490 si'a irru 0.21 argannaa jechuudha. Newtoniidhaan bada. Coefficientin rigata unity hin qabu jechuudha. Coefficientin rigata dhaabbata walqixa ta'a 0.21 ta'a jechuudha. Question number 9. How much force is needed to accelerate a toy car of mass 80 kg at 2 meter per second square? Konkolaataa xiqqoo hangisi kiloogiraama 8 ta'e guula 2 meter per second square guulsisuuf humna hammamii barbaachisa? Given kennamni mass of the toy 80 kg, hangi konkolaataa xiqqoo kana kiloogiraama 8, acceleration 2 meter per second square, guulli 2 meter per second square ida. Required barbaadaman force humna barbaannaa jechuudha. Solution formata from Newton's second law, seera sochii lammaffaa Newton irraa force is equal to mass times acceleration. Humni walqixa ta'a hanga baay'isu guulaati. Force is equal to mass of the toy 8 kg times acceleration 2 meter per second square. Kanaaf humni walqixa ta'a hanga konkolaataa kana kiloogiraama 8 baay'isu guula isheen ittiin guulaa jirtu 2 meter per second square ta'a jechuudha. 8 times 2 it gives 16. 8 baay'isu 2 16 ta'a jechuudha. 16 kiloogiraama meter per second square ta'a jechuudha. Kiloogiraama baay'isu meter per second square Newtonii wajjin walqixa jechuudha. Kanaaf humni Newtonii 16 jechuudha. 1 Newton is equal with 1 kilogram times meter per second square. Newtoniin tokko kiloogiraama tokko baay'isu meter per second square tokko wajjin walqixa. Question number 10. A trolley of mass 20 kg was originally at rest on a smooth horizontal surface. By how much it will accelerate if a pulling force of 22 Newton is applied on it horizontally? Konkolaataan xiqqoon yookiin gaariin hangisaa kiloogiraama 20 ta'e jalqaba dirra diriiraa ta'e irra boqonnaarra jira. Yoo humni Newtonii 22 dalga irratti dalagaa'e konkolaataan kun hammam guula?
Kanaaf konkolaataan hangisaa kiloogiraama 20 ta'e jalqaba dirra diriiraa ta'e irra boqonnaarra jira. Humni niwutanii 22 qaamicha kana irratti yookiin konkolaataa kana irratti yoo dalagaa'e hammam takka guula. Given kennamni mass of the trolley 20 kg, hangi gaarii kana kiloogiraama 20, force 22 Newton, applied force 22 Newton, humni irratti dalagaa'e niwutanii 22 jechuudha. Required barbaadaman acceleration guula barbaannaa jechuudha. Solution furmaata from force is equal to mass times acceleration we have hima humni walqixa ta'a hanga baa'isu guulaa jedhurraa guula argachuu dandeenya jechuudha. Guulli walqixa ta'a humna irra hangaa ta'a jechuudha. Wanti nuti barbaannu accelerationidha waan ta'eef hima gamanaa maasiidhaaf irraa hima gamanaas maasiidhaaf irraa jechuudha. Maasiin maasiidhaan bada. Kanaaf acceleration is equal to force over mass ta'a jechuudha. Guulli walqixa ta'a humna irra hangaa ta'a jechuudha. So acceleration is equal to force 22 Newton divided by mass of the object 20 kg. Kanaaf guulli 22 irra 20 ta'a jechuudha. 22 si'arru tokko ta'a. Niwutanii irra kiloogiraama meetir per second square wajjin walqixa jechuudha. Niwutaniin kiloogiraama baa'isu meetir per second square wajjin walqixa waan ta'eef niwutanii yookiin ammoo kiloogiraama baa'isu meetir per second square irra kiloogiraama gaafa jennu kiloogiraamni kiloogiraamaan bada meetir per second square ta'a jechuudha. Kanaaf accelerationin 1.1 meetir per second square ta'a jechuudha. Question number 11. A box is pushed by a force of 180 Newton without acceleration 5 meters along a horizontal floor. How much work is done? Sanduuqni tokko humna niwutanii 180 ta'uun dhiibamee osoo hin guula'in fageenya meetira 5 dirra dalga diriire irra akka socho'u taasifame. Dalagaan dalagaa'e hammami? Given kennamni force is equal to 180 Newton. Ulfaatinni walqixa tahaa niwutanii 180. Distance is equal to 5 meter. Fageenyi meetira 5 jechuudha. Required barbaadaman work dalagaa barbaannaa jechuudha. Solution furmaata work is equal to force times displacement. Dalagaan walqixa tahaa humna baay'isuu qaxxaamuraati. Humna baay'isuu qaxxaamuraa ta'aa jechuudha. Work is equal to force 180 Newton times displacement 5 meter. Dalagaan walqixa tahaa humna nuu kenname niwutanii 180 baay'isuu qaxxaamura meetira 5 jechuudha. Kanaaf dalagaan walqixa tahaa humna baay'isuu qaxxaamuraati waan ta'eef humna niwutanii 180 baay'isuu qaxxaamura meetira 5 ta'a jechuudha. 180 baay'isuu 5 900 ta'a jechuudha. So 180 Newton times 5 meter, it gives 900 Newton meter or 900 joule. Kanaaf dalagaan walqixa tahaa niwutanii 180 baay'isuu meetira 5 ta'a jechuudha. Newton meetira 900 yookiin ammoo juulii 900 ta'a jechuudha. So work done is 900 joule. Kanaaf dalagaan juulii 900 ta'a jechuudha. Question number 12. A mass is displaced from its original position through a distance of 20 meters by a force of 100 Newton. Wanti tokko yookiin hangi tokko yemmuu humni niwutanii 100 irratti dalageeffame bakka duraan ture irraa kallattii humnaatti meetira 20 socho'e. A. How much work is done? A. Dalagaa hammamtu dalageeffame. B. What would be the work done if the force is doubled having the same displacement?
humni dalageeffame dachaa ta'ee fageenyi adeemame yoo jijjiiramuu baate dalagaan dalagaa'e maal ta'a? C. What would be the work done if the distance is halved while the force is remain constant? Fageenyi adeemame walakkaa ta'ee humni dalageeffame yoo jijjiiramuu baate dalagaan dalageeffame maal ta'a? Given force is equal to 100 Newton. Kennama kenna keessatti humni Newtonii 100, displacement is equal to 20 meter. Fageenyi meetira 20, distaansiin meetira 20 jechuudha. Required barbaadamaan work dalagaa barbaannaa jechuudha. Solution for A. Work is equal to force times displacement. Dalagaan walqixa tahaa humna baa'isu qaxxaamuraati. Work is equal to 100 Newton times 20 meter. Dalagaan walqixa tahaa humna dalagaa'e Newtonii 100 baa'isu fageenya deemame meetira 20. 100 baa'isu 20 2,000 ta'aa jechuudha. Kanaaf 2,000 Newton meetira yookiin ammoo juulii 2,000 jechuudha. So work is equal with 2,000 joule or Newton meter. Answer for B. When force is 200 Newton. Si'a humni dalageeffame dachaa ta'u. Humni dalageeffame dachaa si'a ta'u Newtonii 200 ta'aa jechuudha. Si'a kanatti dalagaan dalagaa'e meeqa ta'a jedhee waan nu gaafateef work is equal to force times displacement. Dalagaan walqixa ta'a humna baa'isu qaxxaamuraati. Humni dachaa ta'ee jira jechuudha. Jalqaba Newtonii 100 ture, amma immoo humni dachaa ta'ee fageenyi deemame garuu dhaabbataadha, hin jijjiiramne jechuudha. So work is equal to force times displacement. Work is equal to force 200 Newton times displacement 20 meter. Kanaaf dalagaan walqixa ta'a humna Newtonii 200 baa'isu qaxxaamura yookiin fageenya meetira 20 ta'a jechuudha. 200 baa'isu 20 4,000 ta'a jechuudha. Kanaaf dalagaan 4,000 Newton meetira yookiin juulii 4,000 jechuudha. So work is equal with 4,000 Newton meter or 4,000 joule. Kanaaf dalagaan juulii 4,000 ta'a jechuudha. Si'a humni dachaa ta'utti. Answer for C. Displacement is equal to 10 meter. Force is equal to 100 Newton. Caarratti ammoo fageenyi adeemame walakkaa ta'e. Kana jechuun fageenyi adeemame meetira 20 ture, inni sun walakkaa gaafa ta'u meetira 10 ta'a jechuudha. Humni ammootu yoo jijjiiramuu baate Newtonima 100 yoo ta'e jechuudha. Work is equal to force times displacement. Dalagaan walqixa ta'a humna baa'isu qaxxaamuraati. Kanaaf humni Newtonii 100, qaxxaamurri ammoo walakkaa waan ta'eef meetira 10 jechuudha. So work is equal to 100 Newton times 10 meter. Kanaaf dalagaan humna Newtonii 100 baa'isu fageenya deemame meetira 10 jechuudha. 100 baa'isu 10 1,000 ta'a jechuudha. 1,000 Newton meetira yookiin ammoo juulii ta'a jechuudha. So work done is equal to 1,000 joule. Kanaaf dalagaan juulii 1,000 ta'a jechuudha. Question number 13. How much force is required to lift a load of 50 kg vertically to a height of 2 meters if the work done is 1,000 joule? Ba'aa hanga kiloogiraama 50 qabu hojjaa meetira 2 ol kaasanii dalagaa juulii 1,000 dalageessuuf humni barbaachisu hammam ta'uu qaba? Given kennamni mass 50 kg, hangi kiloogiraama 50, height hojjaan 2 meter, meetira 2 jechuudha. Work done is equal to 1,000 joule. Dalagaan dalagaa'e juulii 1,000. Required barbaadamaan force humna barbaannaa jechuudha. Solution furmaata work is equal to force times displacement. Dalagaan walqixa tahaa humna baa'isu qaxxaamuraati. Isa kanarraa foormulaa humnaa baafannaa jechuudha. Drive goona.
force is equal to work done over displacement. Dalagaan walqixa tahaa humna baay'isuu qaxxaamuraati. Kan nuti barbaadaa jirru humna waan ta'eef gama lamaanuu hima gama lamaanuu qaxxaamuraaf hirraa jechuudha. Dalagaa irra qaxxaamuraa walqixa tahaa humna baay'isuu qaxxaamuraa irra qaxxaamuraa ta'a jechuudha. Qaxxaamurri qaxxaamuraan badaa. Kanaaf humni walqixa tahaa dalagaa irra qaxxaamuraa ta'a jechuudha. So force is equal to work done over displacement. Kanaaf humni walqixa tahaa dalagaa irra qaxxaamuraa ta'a jechuudha. So force is equal to work done 1000 joule over displacement 2 meter. Kanaaf humni walqixa tahaa dalagaa juulii 1000 irra qaxxaamuraa meetira 2 ta'a jechuudha. Oleen hojjaan meetira 2 waan ta'eef qaxxaamurri meetira 2 jechuudha. So force is 500 Newton. Kanaaf humni barbaachisu Newtonii 500 ta'a jechuudha. Question number 14. Gaafii 14ffaa. A constant force of 40 Newton is applied on a mass of 10 kg through a distance of 5 meter. What is the work done by this force? Humni dhaabbataa ta'e humni Newtonii 40 wanta hanga kiloogiraama 10 qabu irratti dalageeffamu wanticha fageenya meetira 5 deemsise. Dalagaan humna kanaan dalagaa'e hammam ta'a? Given kennamni force is equal to 40, humni Newtonii 40, displacement 5 meter, qaxxaamurri meetira 5, distancing meetira 5 jechuudha. Mass of the object 10 kg, hangi wantichaa kiloogiraama 10 jechuudha. The angle between the force and the displacement is 0 degree. Kofti humnaa fi qaxxaamura jidduu jiru degree 0 dha. Kana jechuun humnaa fi qaxxaamurri waltarreedha. Paralleliidha jechuudha. Required work. Barbaadaman dalagaadha jechuudha. Dalagaa barbaanna. Solution formata. Work is equal to force times displacement times cos theta. Dalagaan walqixa tahaa humna baay'isuu qaxxaamura baay'isuu cos theta ta'a jechuudha. Work is equal to force 40 Newton times displacement 5 meter times cos 0 degree. Cos theta bakka theta 0 da degree 0 da waan ta'eef cos 0 degree. But cos 0 degree is equal with 1. Cosin degree 0 tokko jechuudha. Kanaaf work is equal to force times displacement ta'a jechuudha. 40 baay'isuu 5 200 ta'a jechuudha. 40 baay'isuu 5 200 baay'isuu tokko 200 ta'a jechuudha. Newton meetira yookiin ammoo joule ta'a jechuudha. So work done is equal with 200 joule. Kanaaf dalagaan dalagaa'e joule 200 ta'a jechuudha. Question number 15. Gaafii 15ffaa. A man pulled a box using a rope that makes an angle of 60 degree from horizontal. If the man exerts a force of 200 Newton, what is the work done by him in displacing the box 100 meter along the horizontal? Namichi haada fayyadamuun humna Newtonii 200 dalageessuun dirra irraa kofa digirii 60 sanduuqa harkisee fageenya meetira 100 deemsise. Dalagaan dalagaa'e hammam ta'a? Humna dalagaa'ee fi dirra jidduu kofti jiru digirii 60 jechuudha. Humna Newtonii 200 irratti dalageessuudhaan meetira 100 deemsise. Meetira 100 sochoose. Dalagaan dalagaa'e hammam ta'a? Given force is equal to 200 Newton. Kennamni humni walqixa tahaa Newtonii 200. Displacement is equal to 100 meter. Qaxxaamurri meetira 100 jechuudha. Kofti jidduu dirra diriiraa ta'ee fi humna jidduu jiru degree 60 jechuudha. Angiliin degree 60. Required barbaadaman work dalagaa barbaannaa jechuudha. Solution formata. Work is equal to force times displacement times cos theta. Dalagaan walqixa ta'a humna baay'isuu qaxxaamura baay'isuu cos theta ta'a jechuudha. Cos thetaan angilii yookiin kofa jidduu horizontal surface fi akkasumas ammoo force jidduu jiruudha jechuudha. Kanaaf humni
angiliidhaan yookiin kofaa yoo kan dalagaa'u taate isa kanatti fayyadamnaa jechuudha. Humnaa fi akkasumas qaxxaamurri parallelii yoo kan ta'an taate koosiin yookiin kofti jidduu isaanii jiru 0 dha waan ta'uuf koosiin 0 ammootu tokko ta'a. Work is equal to force times displacement isa jedhuuf fayyadamnaa jechuudha. Garuu ammootu dirra qaamichi irra socho'u yookiin kallattii qaamichi irra socho'uu fi kallattiin humnaa jidduu isaanii kofti kan jiraatu yoo kan ta'u taate formulaa kanatti fayyadamnaa jechuudha. So work is equal to force 200 Newton times displacement 100 meter times cos 60 degree. But in this case cos 60 degree is equal to 0.5. Kanaaf dalagaan walqixa ta'a humna dalagaa niwutonii 200 baay'isuu qaxxaamura deemame meetira 100 baay'isuu kofa jidduu humnaatii fi dirraa jiru koosii digirii 60 jechuudha. Koosiin digirii 60 0.5. So work done is equal to 200 Newton times 100 meter times 0.5. Kanaaf dalagaa walqixa ta'a humna niwutonii 200 baay'isuu qaxxaamura meetira 100 baay'isuu cos theta koosii digirii 60 0.5 ta'a jechuudha. So work done is equal to 200 Newton times 100 meter. It gives 20,000 Newton meter times 0.5. Kanaaf dalagaan walqixa ta'a humna niwutonii 200 baay'isuu qaxxaamura meetira 100 inni kun si'a waliin baay'atu Newton meetira 20,000 ta'a jechuudha. Baay'isuu 0.5 baay'isnaa jechuudha. Isa kana 20,000 Newton meetira 0.5 si'a baay'isnu juulii 10,000 ta'a jechuudha. So work done is equal to 10,000 Newton meter or joule. Kanaaf dalagaa walqixa ta'a Newton meetira 10,000 yookiin juulii 10,000 ta'a jechuudha. Question number 16. Gaafii 16. A bullet of mass 20 gram is fired at a speed of 250 meters per second. What is its kinetic energy? Gaafii 16. Rasaasni hangishee giraama 20 ta'e saffisa meetir per sekondii 250 dhukaafamte. Anniisaan sochii rasaasa kanaa meeqa? Given mass of the bullet 20 gram which is equal with 0.02 kilogram. Hangi rasaasa kana giraama 20 inni sun gara kilograamaatti si adeemu 0.02 kilograama ta'a jechuudha. Speed 250 meter per second. Ariitiin meetir per sekondii 250. Required barbaadaman kinetic energy. Anniisaa sochii barbaannaa jechuudha. Solution formata. Kinetic energy is equal to 1/2 mass times speed square. Anniisaan sochii walqixa ta'a tokko lammaffaa hanga baay'isuu saffisa square ta'a jechuudha. Kinetic energy is equal to 1/2 mass of the bullet 0.02 kilogram times speed of the bullet square 250 meters per second square. Anniisaan sochii walqixa ta'a tokko lammaffaa baay'isuu hanga rasaasa kilograama 0.02 baay'isuu ariitii rasaasa square. Ariitiin rasaasa meetir per sekondii 250 isa kana square goonaa jechuudha. Kinetic energy is equal to 1/2 mass of the bullet 0.02 kilogram times its speed square 250 meter per second times 250 meter per second gives 62,500 meter square per second square. 250 meter per second baay'isuu 250 meter per secondin 62,500 meter square per second square kennaa jechuudha. 250 si'a baay'atu 62,500 kennaa jechuudha. 0.02 times 62,500 gives 1,250.
0.02 baay'isuu 62,500 1,250 ta'a jechuudha. Si kiloogiraama qabna. Kiloogiraamni ni jira. Meetir square irra second square qabna achi. Meetir square irra second square ta'a jechuudha. Kinetic energy is equal to 1/2 times 1250 gives 625 kilogram meter square per second square is equal with joule. Tokko lammaffaa baay'isuu 1,250 625 kennaa jechuudha. 1,250 lamaaf si'arru 625 argannaa jechuudha. Kiloogiraama meetir square irra second square joule wajjin wal qixaa jechuudha. Kanaaf annisaan sochii rasaasa kana joule 625 ta'a jechuudha. Question number 17. Gaafii 17ffaa. An 80 kg stone is lifted to the top of a building 30 meters. How much does the potential energy of the stone increased? Take gravity is equal to 10 meters per second square. Dhagaan hangisaa kiloogiraama 80 ta'ee gubbaa ijaarsaa irratti olee meetira 30 ol baafame. Annisaan kuufamaa dhagichaa meeqaan dabale? Annisaan kuufamaa dhagichaa olee meetira 30 irratti qabuu meeqa? Given kennama mass of the stone 80 kg, hangi dhagaa kiloogiraama 80, high 30 meter, oleen meetira 30 jechuudha. Gravity 10 meter per second square, guulli 10 meter per second square fayyadamnaa jechuudha. Required barbaadaman potential energy, annisaa kuufamaa barbaanna. Solution furmaata. Potential energy is equal to mass times gravity times height. Annisaan kuufamaa walqixa ta'a hanga baay'isuu guula baay'isuu oleedha. mg h dha. Potential energy is equal to mass of the stone 80 kg times gravity 10 meter per second square times height 30 meter. Annisaan kuufamaa walqixa ta'a hanga dhagaa sana kiloogiraama 80 baay'isuu guula harkisaa 10 meter per second square baay'isuu olee dhagaan sun irratti ol baafame meetira 30 jechuudha. 80 baay'isuu 10 800 800 baay'isuu 30 24 ta'a jechuudha. Asii kiloogiraama qabna. Kiloogiraama meetirri baay'isuu meetira meetira square ta'a jechuudha. Irra sekondi square dha. Kanaaf 24 kiloogiraam meetir square per second square dha jechuudha. Inni kun joule wajjin wal qixa. So potential energy is equal to 24,000 joule. Kanaaf annisaan kuufamaa joule 24 yookiin ammoo kilo joule 24 ta'a jechuudha. Question number 18. How fast must a car of mass 800 kg move in order to have a kinetic energy of 640 kilojoule? Konkolaataan hangisaa kiloogiraama 800 ta'e annisaa sochii kilojoulii 640 qabaachuuf saffisa yookiin ariitii hammamiin socho'uu qaba? To solve this question, first let us figure out given quantities. Hima kana furuudhaaf jalqaba waan kenname haa baasnu. Given mass of the car 800 kg, hangi konkolaataa kiloogiraama 800, kinetic energy annisaan sochii konkolaataa kanaa kilojoulii 640, required barbaadaman speed saffisa yookiin ammoo ariitiidha jechuudha. Solution furmaata. Kinetic energy is equal to 1/2 mass times speed square or velocity square.
annisaan sochii wal qixa ta'a tokko lammaffaa hanga qaama sanaa hanga konkolaataa baay'isu saffisa konkolaataan ittiin socho'aa jiru square ta'a jechuudha. Wanni nuti barbaadaa jirru ariitiidha waan ta'eef lakkoofsa kana asii kaasuun barbaachisaadha jechuudha. Isa kana kaasuudhaaf gama lamaanuu fuggisoo isaatiin tokko lammaffaa kana lama tokkoffaadhaan yookiin ammoo lamaan baay'ifnaa jechuudha. So kinetic energy is equal to 1/2 mass times speed square. Gamana 2/1 idhaan baay'isnaa, gama kanas 2/1 idhaan baay'isnaa jechuudha. 2 times kinetic energy which is equal with inni kun isa kanaan badaa jechuudha. Mass times speed square ta'a jechuudha. Wanni nuti barbaadaa jirru speedidha. Mass times speed square is equal to 2 times kinetic energy. Speed barbaadaa jirra waan ta'eef maasii kaasuu qabna. Over mass gamanas over mass. Maasiin badaa jechuudha. Speed square is equal to 2 times kinetic energy over mass. Square tan raakaasuudhaaf gamana raadikaala jala gama kanas raadikaala jala galchinaa jechuudha. Speed square is equal to 2 times kinetic energy over mass. Isa kana raadikaala jala kanas raadikaala jala galchinaa jechuudha. Inni kun raadikaala jala si'a ba'u speed ta'a jechuudha. Sababni isaa speed baay'isu speed square ta'a waan ta'eef jechuudha. Which is equal with and radical 2 times kinetic energy over mass. Isa kana argannee jirra. Isa kanatti galchineetiniin deebii kennaa jechuudha. Speed is equal to under radical 2 times kinetic energy. Kinetic energy 640 kilojoule. Joolii 640 ta'a jechuudha. Lama baay'isuu annisaa sochii joolii 640 irra hanga konkolaataa kana hangi kiloogiraama 800 jechuudha. Lama baay'isuu 640 lama baay'isuu 4 8 lama baay'isuu 6 12 asii 0 4 qabna. Joolii hagana ta'a jechuudha. Yeroo 800 kiloogiraama. Asii 0 lamaan balleessina. Ariitii wal qixa ta'a raadikaala jalatti. Kuma 12,800 ta'a jechuudha. Jooliin kiloogiraama meetira irra sekoond meetir square irra sekoond square wajjin wal qixa irra 8 kiloogiraama ta'a jechuudha. Si kiloogiraamni kiloogiraamaan badaa ariitii wal qixa ta'a. Kuma 12,800 hiruu 8 tokko inni kun 8 kuma 1,600 ta'a jechuudha. Salphisaa deemuu dandeenya. Lamaan salphisaa deemuu dandeenya. Inni kun lamaan 4 ta'a. Kuni lamaan 6 4 0 0 kuma 6,400 ta'a. Lamaan 4 lamaan 2 kuni lamaan 3 2 0 0 dha. Lamaan tokko inni kun lamaan 32 jechuun 16 baay'isuu lamatti 32 ta'a waan ta'eef jechuudha. 1,600 ta'a jechuudha. 1,600 meetir square irra sekoond square meetir square irra sekoond square ta'a jechuudha. Kanaaf ariitiin
wal qixataa 16,000 raadikaala jala si'a ba'u 16 kun 4 baay'isu 4tti 16 ta'a. Dhibbi ammoo 10 baay'isu 10ti jechuudha. Kanaaf 4 baay'isu 10 40 jechuudha. 40 baay'isu 40. Kanaaf 40 baay'isu 40tu 1,160 jechuudha. Meetira square irra second square. Kanaaf ariitiin meeqaan ba'a jechuudha? 40 meetira squarein meetiraan ba'a. Second squarein secondiidhaan ba'a jechuudha. Ariitiin meeqa ta'a jechuudha? 40 meetira per secondii ta'a jechuudha. Question number 19. Gaafii 19ffaa. A crane is used to lift a concrete in sites where high buildings are being built. Cranein iddoo ijaarsawwan adda addaatti konkiriitii yookiin meeshaalee ijaarsaa kan akka bilokkeetti gamoo irratti ol baasuudhaaf fayyada. How much is the energy expended to lift a concrete of mass 320 kg to the top of building 40 meter high? Konkiriitii hangisaa kiloogiraama 320 ta'e gubbaa gamoo meetira 40 dheeratu irratti ol baasuudhaaf anniisaa hammamii barbaachisa? Given kennamni mass of the concrete 320 kg, hangi konkiriitii kana kiloogiraama 320, height hojjaan oleen meetira 40 jechuudha. Required barbaadaman energy anniisaa barbaannaa jechuudha. Potential energy anniisaa kuufamaa barbaannaa. Solution potential energy is equal to mass times gravity times high. Anniisaan kuufamaa wal qixa ta'a hanga baay'isu guula baay'isu hojjaa ta'a jechuudha. So potential energy is equal to mass of the concrete 320 kg times gravity 9.8 meter per second square times height of the building 40 meter. Anniisaan kuufamaa wal qixa ta'a hanga qaamichaa hanga konkiriitii kana kiloogiraama 320 baay'isu guula harkisa dachee 9.8 meter per second square baay'isu hojjaa olee qaamichi yookiin konkiriitiin kun irratti ol ba'e meetira 40 ta'a jechuudha. Inni kun si'a waliin baay'atu anniisaan kuufamaa kiloogiraam meetira square per second square 125,440 ta'a jechuudha. Inni kun juulii 125,440 ta'a jechuudha. Question number 20. Gaafii 20ffaa. How high should a body of mass 100 kg be lifted in order to have an energy of 1 megajoule? Take gravity is equal to 10 meter per second square. Wanti hanga kiloogiraama 100 qabu anniisaa kuufamaa meegaajuulii tokko qabaachuuf hammam ol fagaachuu qaba? Okay, first let us figure out given quantities. Given mass of the body, mass 100 kilogram, energy potential energy 1 megajoule, which is equal with 1 million joule. Gravity 10 meter per second square. Hangi qaama kana kiloogiraama 100. Anniisaan kuufamaa qaamichaa meegaajuulii 1 yookiin ammoo juulii miiliyoona 1. Guulli meter per second square 10 fayyadamaa jedhamne jechuudha. Required barbaadaman. How high should a body of mass 100 kg be lifted in order to have an energy of 1 megajoule? Kanaaf hojjaa barbaanna. High hojjaa barbaannaa jechuudha. Solution formata. From
potential energy. Potential energy given by this equation: mass times gravity times I, mg h. We are going to find I. Olee barbaadaa jirra jechuudha. Kanaaf potential energy is equal to mass times gravity times I. Olee barbaadaa jirra waan ta'eef ishee kana asii kaasuu qabna. Over mass times gravity, gamanas over mass times gravity goona jechuudha. Mass times gravity dhaan baadaa jechuudha. I yookiin ammoo oleen wal qixa taha potential energy over mass times gravity ta'a jechuudha. I oleen wal qixa taha potential energy 1 million joule or 1 megajoule. 1 million joule over mass of the object 100 kilogram. 100 kilogram times gravity 10 meter per second square. Guulli 10 meter per second square ta'a jechuudha. Kanaaf hojjaan wal qixa ta'a. Anniisaa kuufama. Anniisaan nu kenname juulii miliyoona tokko irra hangi qaamichaa kiloogiraama 100 jechuudha. Kiloogiraama 100 baay'isuu guula harkisa dachee meter per second square 10 fayyadamne 10 meter per second square ta'a jechuudha. Inni kun 1 million joule. Joule miliyoona tokko irra 100 baay'isuu 10 kuma tokko ta'a jechuudha. Kuma tokko asii kiloogiraama ni qabna. Meter per second square asii ni qabna jechuudha. 0.3 tun 0.3 kanaan badde jechuudha. Miliyoona tokko kumaaf seerru kuma ta'a jechuudha. Kuma baay'isuu kumaattu miliyoona tokko ta'a waan ta'eef jechuudha. Hojjaan wal qixa taha. Kuma tokko juulii jechuun kiloogiraam meter square per second square wajjin wal qixa. Asii irra tokkooti jechuudha. Inni tokko kiloogiraama meetira per second square ta'a jechuudha. Kiloogiraamni kiloogiraamaan bada. Hojjaa wal qixa taha. Asii meter square irra second square irra isa kana meter irra second square isa kana a jennuni kana ba kana ca kana ammoo da. A over b over c over d n wajji wal qixa. A over b times fuggisoo isa kana d over c wajji wal qixa jechuudha. Kana jechuun meter square irra second square in baay'isuu second square irra meetira wajji wal qixa jechuudha. Second square dhaan badaa jechuudha. Meter square jechuun meetira baay'isuu meetiraati irra meetira ta'a jechuudha. Meetiraan badaa. Kanaaf maal qofaafaa meetira qofaatti hafaa jechuudha. Akkuma meetira ta'a jechuudha. Kanaaf oleen meetira kuma ta'a jechuudha. Question number 21. Gaafii 21ffaa. A machine lifts a 50 kg mass to a height of 60 meter in 4 seconds. Calculate the power developed by the machine. Take gravity is equal to 10 meter per second square. Maashiniin wanta hangisaa kiloogiraama 50 ta'e sekoondii 4 keessatti hojjaa meetira 60 irratti ol baase. Aangoo maashina kanaan horatame. Aangoo maashina kanaa shallage. Guula 10 meter per second square fayyadame. Given kennama mass of the object 50 kg, hangi wantichaa kiloogiraama 50, height 60 meter, hojjaan meetira 60, time 4 second, yeroon sekoondii 4, gravity 10 meter per second square. Guulli 10 meter per second square dha jechuudha. Required power
wanti barbaadame poweridha yookiin aangoodha. Aangoo barbaannaa jechuudha. Power is equal to work done over time. Aangoon dalagaa dalagaa'e. Anniisaa daddarbe irra yeroodha. Aangoon anniisaa irra yeroo ta'aa jechuudha. Anniisaa kuufamaa irra yeroo ta'aa jechuudha. Potential energy over time ta'aa jechuudha. Power is equal to potential energy mass times gravity times high over time. So power is equal to mass of the object 50 kilogram times gravity 10 meter per second square times high 60 meter over time 4 second. Kanaaf aangoon walqixa tahaa anniisaa kuufamaa irra yeroodha. Anniisaan kuufamaa hanga qaama sana baay'isu guula harkisa dachee baay'isu hojjaa qaamichi irratti argamu irra yeroo. 50 times 10 it gives 500. 500 times 60 30,000 kilogram meter times meter square over second square over time 4 second. Kanaaf aangoon walqixa tahaa 5 baay'isu 10 500 ta'a. 500 baay'isu 60 30 ta'a jechuudha. 30 kilograama isinii qabna. Meetira hangaafa baay'isu meetira square ta'a jechuudha. Irra sekondi square irra yeroodha. Yeroon sekondi 4 jechuudha. So power is equal to 30,000 divided by 4 7,500 kilogram meter square per second square is equal with joule over second. Joule over second. Kanaaf 30,000 yeroo 4,700 ta'a jechuudha. Kilograama meter square irra second square joule wajjin walqixa irra secondii ta'a jechuudha. Joule irra secondii ta'a. Joule irra sekondiin waatii wajjin walqixa. Kanaaf aangoon waatii 7,500 ta'a jechuudha. Question number 22. Gaafii 22. Calculate the power of a pump that can lift 300 liters of water through a vertical height of 12 meters in 8 seconds. Note that 1 liter of water is equal with 1 kilogram of water. Aangoo paampii bishaan hangisaa leetira 300 ta'e hojjaa meetira 12 irratti sekondii 8 keessatti ol kaasuu danda'u shallagi. Wanti hubachuu qabdu leetirri tokko kilograama tokko wajjin walqixa. Bishaan leetirri tokko bishaan kilograama tokko wajjin walqixa jechuudha. Given mass of the water 300 kilogram, hangi bishaanichaa kilograama 300, height 12 meter, hojjaan bishaan sun ol kaafame meetira 12, time 8 second. Yeroon bishaan hanga kilograama 300 kana hojjaa meetira 12 irratti ol baasuudhaaf itti fudhate sekondii 8 jechuudha. Wanti nuti barbaannu power yookiin ammoo aangoo paampii kanaati jechuudha. Aangoo barbaanna. Solution formata. Power is equal to work done or energy transferred over time. Aangoon walqixa tahaa anniisaa daddarbe yookiin dalagaa dalagaa'e irra yeroodha jechuudha. As keessatti anniisaan daddarbe anniisaa kuufamaati jechuudha. Anniisaa kuufamaa irra yeroo ta'a jechuudha. Mass times gravity times high. Hanga baay'isuu guula harkisa dachee baay'isuu hojjaa irra yeroo itti fudhatee ta'a jechuudha. So power is equal to mass of the water 300 kilogram times gravity 9.8 meters per second square times high 12 meter over time 8 second. Kanaaf aangoon walqixa tahaa hanga bishaan kana kilograama 300 baay'isuu guula harkisa dachee 9.8 meter per second square baay'isuu hojjaa bishaan sun ol kaafame meetira 12 jechuudha.
hiruu yeroo itti fudhate. Bishaan hangi isaa kiloogiraama 300 ta'e kana meetira 12 irratti ol baasuudhaaf yeroon itti fudhate sekondii 8 fayyadamna jechuudha. So power is equal to 300 kilogram times 9.8 times 12 meter gave us 35,280 kilogram times meter square over second square. Meter times meter gave us meter square over 8 second. Kanaaf aangoo walqixa tahaa hanga bishaan sanaa kiloogiraama 300 baay'isuu guula harkisa dachee 9.8 meetira per second square baay'isuu hojjaa bishaan sun ol kaafame meetira 2 hiruu yeroo itti fudhate sekondii 8 ta'a jechuudha. 300 baay'isuu 9.8 baay'isuu 12 35,280 ta'a jechuudha. Asii kiloogiraama ni qabna. Meetira baay'isuu meetira square ta'a. Irra sekondii square ta'a. Hiruu yeroo itti fudhateef sekondii 8 hirraa jechuudha. So power is equal to 35,280 divided by 8. It gives us 4,410 kilogram meter square per second square is equal with joule and over second. Joule over second is watts. Kanaaf aangoon walqixa tahaa 35,280 hiruu 8 ta'a jechuudha. Innis 4,410 kenna. Kiloogiraama meetira square irra sekondi squarein joolii wajjii walqixa jechuudha. Joolii irra sekondii ta'a jechuudha. Joolii irra sekondiin ammoo waatiidha. Kanaaf aangoon waatii 4,410 ta'a jechuudha. Question number 23. A kettle uses 180,000 joule of electrical energy in 3 minutes. What is the power of the kettle? Distin yookiin wanti nyaata itti bilcheessan annisaa elektirikii juulii 1,180 daqiiqaa 3 keessatti itti fayyadamti yookiin ammoo hojii irra oolchite. What is the power of the kettle? Aangoon distii tanaa meeqa? Aangoon wanta waa itti bilcheessan kana meeqa? Given kennamni electrical energy annisaa elektirikaalaa 180,000 joule. Joolii 1,180 time 3 minutes yeroon daqiiqaa 3. Daqiiqaan 3 gara sekondiitti si adeebi'u 3 baay'isu 60 ta'a jechuudha. Innis 180 sekondii ta'a jechuudha. Daqiiqaan tokko sekondii 60, daqiiqaan 2 sekondii 120, daqiiqaan 3 sekondii 180 ta'a jechuudha. Required power barbaadaman aangoodha. Aangoo barbaannaa jechuudha. Power is equal to work done over time or energy transferred over time. Aangoo walqixa tahaa dalagaa irra yeroo yookiin ammoo annisaa daddarbe irra yeroodha jechuudha. Annisaan elektirikaalaa distiintun itti fayyadamte juulii 1,180 irra yeroon itti fudhate sekondii 180 jechuudha. So power is equal to work done or energy transferred electrical energy 180,000 joule over time 180 second. Kanaaf aangoo walqixa tahaa annisaa elektirikaalaa hojii irra oole juulii 1,180 hiruu yeroo itti fudhate sekondii 180 ta'a jechuudha. 180,000 joule divided by 180 second gave us 1000 joule per second or 1000 watts. Kanaaf annisaa juulii 1,180 sekondii 180 si'a hirru 1,000 argannaa jechuudha. 1,000 juulii irra sekondii yookiin ammoo 1,000 juulii irra sekondii yookiin ammoo waatii 1,000 ta'a jechuudha. Question number 24. Gaafii 24. A car is traveling along a straight level road at 20 meters per second against a force of 3,000 Newton. What power from its engine is needed?
given force is equal to 3000 Newton. Kennama humni Newtoni 3000. Speed is equal to 20 meter per second. Saffisni konkolaataan kun ittiin socho'aa ture meter per second 20. Required barbaadaman power aangoo barbaannaa jechuudha. Aangoo motora konkolaataa kanaa barbaanna. Solution formata power is equal to force times velocity. Power is equal to force times speed or velocity. Aangoo walqixxataa humna baay'isu ariitiiti. Humna ariitiin baay'isuudhaan aangoo argannaa jechuudha. Aangoon dalagaa yookiin annisaa daddarbe irra yeroodha. Annisaa daddarbe jechuun mass times gravity times high over time irra yeroo ta'a jechuudha. Mass times gravity force dha humnaa jechuudha. High over time olee irra yeroon yookiin ammoo fageenyi irri yeroon saffisa yookiin ammoo ariitii wajjin walqixaa jechuudha. Kanaaf aangoon humna baay'isu ariitii ta'a jechuudha. So power is equal to force 3000 Newton times velocity or speed 20 meter per second. Kanaaf aangoon walqixa ta'a humna Newtonii 300 baay'isu saffisa konkolaataan kun daandii sirriirra ittiin socho'aa ture yookiin ariitiin konkolaataa kana meter per second 20 meter per second dhaan baay'ifnaa jechuudha. So power is equal to 3000 times 20, it gives 60,000. Newton times meter per second is equal with watt. Newtoni baay'isu meter per second waati wajjin walqixa jechuudha. Joule per second yookiin ammoo waati wajjin walqixa. Kanaaf aangoon injinii kana waati 60,000 ta'a jechuudha. So power is equal to 60,000 watts or 60 kilowatts. Kanaaf aangoo walqixa ta'a waati 60,000 yookiin ammoo kilowaati 60 ta'a jechuudha. Question number 25 gaafii 25ffaa. Once upon a time, James Watt let his horse to pull up a mass of 50 kg from a well. He found that it was able to walk comfortably at 1 meter per second. What was the power of his horse? Yeroo tokko James Watt farda isaa wanta hanga kiloogiraama 50 qabu akka eela yookiin ammoo boolla keessa ol harkisuuf itti fayyadame. Wanti inni hubate fardichi haala itti mijaa'aa ta'een meter per second tokkoon socho'aa ture jechuudha. Sekondi tokko keessatti meetira tokko socho'aa ture haala itti mijaa'aa ta'een. Aangoon farda kana meeqa? Gravity is equal to 9.8 meter per second square. Guulli 9.8 meter per second square dha. Solution formata power is equal to work over time. Aangoo walqixa ta'a dalagaa irra yeroo yookiin ammoo annisaa daddarbe irra yeroo ta'a jechuudha. Inni sun ammoo force times velocity. Humna baay'isu ariitii wajjin walqixa jechuudha. So power is equal to mass times gravity, force times v, speed. So power is equal to mass times gravity times speed or velocity. Kanaaf aangoo walqixa ta'a humna hanga baay'isu guula baay'isu ariitii ta'a jechuudha. Kanaaf aangoo walqixa ta'a hanga baay'isu guula baay'isu ariitii ta'a jechuudha. Humni mass times gravity wajjin walqixa hanga baay'isu guula wajjin walqixa jechuudha. So power is equal to mass 50 kg times gravity 9.8 meter per second square times speed 1 meter per second. Kanaaf aangoo walqixa ta'a hanga kiloogiraama 50 baay'isu guula 9.8 meter per second square baay'isu saffisa meter per second tokko ta'a jechuudha. Ns 50 times 9.8 times 1, it gives 490 watts. Kanaaf waati 490 ta'a jechuudha. Asii unitiin kiloogiraama ni qabna. Meetira baay'isu meetira
square ta'a jechuudha. Irra second square irra secondii ta'a jechuudha. Kiloogiraama meetira square irra second square joolii wajjin wal qixa. Joolii irra secondii ta'a jechuudha. Joolii irra secondii ammoo waatii wajjin wal qixa jechuudha. Kanaaf 50 baay'isu 9.8 490 ta'a jechuudha. 490 waatii yookiin ammoo joule per secondii ta'a jechuudha.